Itoophiyaa gaarii siin dhalatin dhalateen guddatin guddatee mul'atiin mul'ateen dubbatin jechi kee dhaga'amee addunyaatti mul'atin goonni si keessaa hin beeyin takkaayyuu hin dhalatin. Egaa hirga dhaloota koo fixxe haramteeyyuu cirte goota hedduu na jalaayyuu fixxe teessoo boo'ichaa erga gootee fixxe qaroo koo goota baay'ee erga na jalaa cirte bineensa nama nyaatu erga taatee dhiifte hirga rasaasa dhaloota hiite hirga sammuu dhalootaa cabsitee lafattiyyuu gar cirte. Itoophiyaa ishee nama nyaattu ishee daangaa hin qabne qaroo ija guutuu kan lammiif falmatu isa dhugaaf dhaabbatu kan nyaatteeyyuu fixxe. Hiyyee sin habaaraa sin komadhi sitiyyuu na cire sitiyyuu na fixe. Itoophiyaa dhaloota hedduu galaafatte warra mataa ta'ee naaf hadeemu warra ija ta'ee naaf falmee qajeelu. Silaa situ dabaa yaadeetu hamminaan furguugaa gaarii dhiisee jallinaan iyyuu oliif gadi kaa'a. Egaa garuu dhaloota hedduu kichuutti iyyuu murte. Egaa jecha dhabne jecha ittiin si ibsinu habaarraan habaarsi keenya iyyuu lafarraa si haa dhabamsiisu.